ashamaa harka fuune daawwattoota keenya bakka jirtan marattuu nagaa fi fayyaa guddinaa fi milkaa'ina isiniif hawwaa. Har'aanta nagaa pirogiraama addaatiin isiniif dhufnee jirra. Milkaa addaatiin isin geessuu deema hanga maayyiitiin hordofaa sarpiraayizii hedduu dha argitanii jalqabarraa hamma dhumatti ilaaluu keessaniin hin raafatinaa. Akkasumatti nu waliin tura turtii gaarii. Dhageenyee jirra bakka har'aan tana sarpiraayizii isiniif godhuudhaa deemnu bakki tun maal fakkaatti bakka tana keessa maaliif dhufnee sababni hoo maali maal akka isin irraa bartan barbaanna bal'inaa waliin haasoo hin dhagaa geenyee jirra turtiinaa wajjin godha hanga maayyiitti ilaaluu keessan hin dagatiina hayyee. Paarkii keessa deemutti jirra. Paarkii kana keessatti yaada kan kee qulqulleessitee qilleensa qulqulluu fudhachaadha. Waan babbareedduu magariisa babbareedaa kana ijaan ilaalaadha. Sammuu kan ta'etitti waan gaarii himaa keessa deemta. Gaa deemnee hanga bakka itti waa gatteenyee haasofnutti hanga geenyutti gaa bakka paarkii dhaquun maaliif faayidaa qabdi? Ispoortii nama dariisan waan maduruun jechuu jalqabe. Anyways, bal'inaan haasoo hin agaa. Paarkii isiniin agarsiisa. Akkasumatti faayidaa mana keessaa gabbaatee qilleensa qulqulluu keessa deemtee samii ilaalaadha. Samii bareedduu sana. Then magariisa bareedaa kana ilaalaadha. Wanni ati hojjettu even hangam takka akka pirodaaktiivii taatu bal'inaan laalla gaa'ee. Bashannana enjoy godha na waliin tura. Har'aan tana akkuma argitanii bakka bareedduu itti qalbiin namaa osoo hin tasgabboonnee gammadduu jirra. Maaliif bakka tana nuuf hidhee jechuun keessa waan hafan qabne wanni bakka tana isin fideef uumamni ilmi namaa waan adda addaaf fedha. Waan adda adda irratti qaamni keenya kun waan adda addaa irraa yookaan meekaappii adda adda irraa tolfame. Meekaappiin tokko meekaappii nyaata jennuuni nyaata nyaatuudhaan qaamni kan keenya jabaata. Meekaappiin biraa meebii kitaaba dubbisuudhaan yookaan sammuu tante meekaappii sammuuti. Sammuu tantee tana dubbisuudhaan yookaan waan adda addaa ilaaluudhaan sammuu tantee tana maal gootaa akka isiin fooyyattu gootaa jechuudha.
qaamni hankeetii fi lubbuun tantee guuni fi keessattuu yeroo jiruun addunyaatu fuutee boksiidhaan si dhoyate yookaan rakkinni adda addaa sirra gahe wel jiruun addunyaatu hunda keenya adduma addaan takka dhuftee kabalaan nu dhoyate yookaan rakkina adda addaatu sirra gaha. Rakkinaan sirra gahu san yeroo takka takka yeroo ifi kennuu hankee dirqama obboleessa kiyya obboleettiiti. Maalii fi yoon ifi yeroo ifi kennuu baanne umrii bareedduu umrii dheertuu fayyaa wajjin. Irra hedduu hawaasni keenya maalii fi umrii dheertuu fayyaa wajjin nu hawwanii yookaan jennu taate fayyaan kan dhuftu boqachuu yookaan boqonnaa yookaan haara galfatuu yookaan bikkoota akkanaa kana dheeyxee qilleensa gaarii fudhattee waan gaarii yaaddee sammuun tantee negatiivii isii keessa jirtu san rakkina torbaan guutuu yookaan ji'a guutuu yookaan bikka dalagatti akkuma reefuun tana isin jee rakkina adda addaa kanaatu nurra gaha. Rakkina nurra gahu kana bakka ifirraa baafannu fedha qaamni keenya kun. Soo bakka ati ifirraa baafattu kophaa kee qofa osoo hin ta'in feetuu kophaa kee feetuu maatii teetii wajjin feetuu shariikoon kan kee warroota wajjin daleedanii wajjin in anyways feetuu ji'atti feetuu torbaan lamaa fi torbaan sadii keessatti yookaan wel ji'atti yoo gooti fakkeenyaaf atis maatii danteetis fudhattee yooni fi bakka akkana kana dheexee lafuma miila qullaa deemtee. Waan babbareedduu arguu kan keetiin negatiiv inerjiin qaama kan kee keessa jiru kun ni baha. Istiresni qaama kan kee keessa jiru kunis ni baha. Soo ogguu takka takka if gaafattee hin beektu numa aartaa, numa cinqamtaa, numa rakkamtaa, numa alaanaltaa ni deemta bakka dalagaatiis dalagaan tantee dalas mara effektiivii miti hiriyoota kan keetii wajjin walii galuu hin dandeessu. Maali dhiiroo rakkinni narra jiru maali jettee if gaafatta. Soo rakkinni sun maal tahaa deema si keessatti. Deema jechuudha yoo rakkinni kun akkas keessaa bahu kan barbaadu taate yeroo takka takka ifif yeroo kennite qaama kan keetif yeroo kennite baate qalbii tantee tana raaxaa goosisuu qalbii tantee tana bashannansiisuu qalbii qofa osoo hin ta'in akkuma isin jedhe dawaa qaamaati dawaa fayyaa umrii ta'eetiiti seeliin qaama keenya keessa jiru kun rakkina adda addaatiin rakkinni adda addaa guun ifis arrage akkuma isin jedhe rakkinni eksternaalii rakkinni hedduu jira istiraasiin naannoo keenya kana guutuudhaan uummarsee jira. Bakka dalagatti haa ta'u mana keessatti haa ta'u bikka barnootatti haa ta'u bakkuma fedhettu soo hogguu takka takka akka gabbaate lubbuu tanteetitti himtee kophaa tanteetis akkuma isin jedhe yeroo fudhattee rilaaksiin godhu baha jettee baatee giriinii kana ijaan arguudhaaf seeliin tantee umrii dheeratti seeliin qaama kan kee keessa jirtu umrii dheerachaa deemti bishaan hogguun ifi dheexee yoo dandeesse miila kan kee bishaan keessa keessee taa'uu kan keetiin seeliin tantee rijuvineettaati ni haara yoomti saniifuu haalan si barbaachisa karoorfattee karooran jiruu tantee jiruu bareedduu umrii dheertuu fayyaa wajjin itti deemnaa jechuudha egaa ammaaf kana tura walitti deebina. Akkuma reefuun tana isiniif mataa takka takka isiniif tuttuqatti akkuma walii galitti akka addunyaatti namni kun fayyaa laalatee fayyaa qaama isaa laalee bakka sadiitti gargar qoodama. Bakka sadeen kana keessa ati bakka tam akka jirtu naaf hin taga. Osoonii fi ittiin fuufnee jechuudha ani bakka tana jira jettee. Kaduraa maal jedhaniititti kaayaan akka addunyaatti jechuudha nama fayyaa qabu. Nama fayyaan isaa guutuudha. Nama waan takka rakkina tokkollee hin qabne jechuudha. So akkuma walii galatti addunyaa irratti istaastiksiin jiru maal fakkaata fayyaa irratti yoo kajennu taate namni sadii isin jee miti tokko fayyaadha fayyaa warri jaamu tokko warra nyaata madaalawaa nyaatan warra jiruu madaalawituu jiraatan which is fayyaa isaaniitiif waan qaama isaanii keessaa istiresas baasu nyaanni isaaniitiis jireenyi isaaniitiis even kopheen isaan uffatan kophee madaalawituu which is. Ni jirti kopheen fayyaadha wajjin madaalamtee galeedha. Nuti jiruun teenya akkuma olii galattu baay'ee faallaa jireenyaatii fi faallaa fayyaati. Mee akkamitti ijaa nu dhageeffadhaa? Roonni bakka tana isin fideef irreedduun keenya egaa ijoollee baadiyyaati. Yoo ijoollee baadiyyaa ta'uu baannellee ni dheena warra keenya biraa vaakeeshina dheena jechuun amatatti yeroo tokko yookaan yeroo lama. Warri baadiyyaa laata akka keenyatti qaamni isaanii fufurdaadha yookaan warri baadiyyaa kun laata akka keenyatti hogguun fi karaa tokko deeman ana amma laal du'e gartanii laal hurkaa maalii fi miilan hin deemne yeroo hedduu manarraa baane makiina seenaa makiinarraa buune bakka dalagaa seenaa bakka dalagarraa baane soo jiruun teenya sanitu waggoota dheeraa irra deddeebi'aa jirra soo qaamni keenya kun maal tahaa deemaa faat walitti qabataa deema. So at least yeroo muraa jechuun yeroo takka murteessite mana irraa baatee karaa dheeraa miilan deemuu
iskeejula qabaatee mana keessatti olii fi ispoortii kan dalii taate haalan gaarii. Haa ta'u garuu waan hin bariniif hiriyoottan kan keetii wajjin karaa amma fakkeenyaaf paarkii kana keessa olmoos kiiloomeetira dheeraa. Kunoo gaa irraan tana olmanii keenya kana fakkaata qaama keessan fayyaa kennitanii istiraasa ofirraa dhiitanii fayyaa bareedduu argattanii ofirraa istiraasa sinirra turee fi cinqii sinirra turte kan isin keessatti uumamasan hundaa'oo bobbaafannee gaagala deemnaa galuuf deemnaa hundi keessanuu bikka kanaa kana biyya jirtan keessatti bikka jirtan keessatti dheeyitanii ofirraa dhiitanii rilaaksii wotanii atliist yeroo as deemtu kanatti inarjiidhaan fayyaadhaan gammachuudhaanii fi akkasumatti qalbii gaariidhaan torbaan keessan jalqabaa ji'a keessan jalqabaa akkasumatti yeroo teessan jalqabaan isin jaagaa dhaamsa qiyyaarraa kana fakkaata akka irraa gammaddan akka irraa waa hedduu akkattan abdiin qabaa horaa bulaa jiraadhaa galatoomaa. Deebi'a afur aara jirta.